Isaanii taana jedhanii rahbaaniyyummaa san yookaan moluksummaa san fudhachuudhaaf jecha uffata hoolaa uffachuu eegalan. Sababa kanaaf jecha suufiyyaa jedhaman. Sababni isaadha sababa kiristaanaati. Kiristaanatti fakkaachuudha wanni kun. Kiristaanni hin beektanii bira nuti hoolaadha ofiin jedhami matammaan hoolaatu nuyi jedha. Yesuusiyyuu hoolaadha jedhaan. Wanni hoolaa walitti hidhe isa sani. Wanni rifeensa hoolaatiin suufiyyaa fi rifeensa hoolaa walitti hidhe suuf jecha jedhu irraa wanni fuudhameef sababni isaadha sababa kana. Sababni isaadha isa kana. Warri kiristaanaadha nuti hoolaadha waan jettee hoolaa kana jaalatan Yesuus illee hoolaadha jedhanii uffata hoolaa san fuudhan uffatan. Jarri kun ammoo gaafa duraadha jechuudha. Rifeensa hoolaa uffachuu qabna. Uffata rifeensa hoolaa irraa hojjetame liddilaalati ala zuhdi jedha. Zuhdii irra qajeelchuudhaaf jecha uffachuu qabna jedhanii uffatan. Achumaan khalaas kiristaanaa wajjiin itti fakkaachuudhaaf jecha godhan jechuudha. Zuhdii kana fidu. Nabiin Rabbii immoo alayhi salaatu wassalaam uffata hundumaa uffata Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Yeroo garii uffata rifeensa hoolaa irraa uffatame yeroo uffatan jiru garuu Aishaa radiyallahu ta'ala anhaa yeroo tokko uffata burdaa wahiidhaa uffata rifeensa hoolaa irraa kan hojjetame itti kennee jennaan Nabiin Rabbiidha alayhi salaam xiqqoo siidhaa itti dafqanii jennaan wannaan suni uffanni uffata hoolaa irraa kan hojjetame sun ni ajaa'a. Nabiin Rabbiidha alayhi salaam ni darbanii jetti. Jibbanii darban jechuudha. Uffata hoolaa irraa hojjetame, uffata rifeensa hoolaa irraa hojjetame uffachuun haraam hin jennu. Laakiin isa qofaan uf yaamuun kun, isa qofa uffachuun kun ammoo bid'a mataan isaadha jechuudha. Waan Nabiin Rabbiidha alayhi salaam karaan godhin. Kun waan kiristaana irraa fuudhame. Waan kiristaana irraa fuudhame malee waan muslimaa wal qabatudha miti kun. Hada laa yata'allaqu bil muslim. Muslimaa waa wal qabatudha miti. Kun ammoo yoo yookaan ammoo ishtiqaaqni isaa saafa yasuufu jecha jedhu irraa fuudhame. Saafa yasuufu jechuun karaa irraa dabe jechuudha. Inni kunis hin ta'u. Inni kunis isaanuyyuu hin jaalatan waan ta'eef jecha isa kana akkasitti ni kunuuf. Duuba isaan immoo hogguu dubbatan lakki safaa irraa fuudhame. Safaa fi suufa safaa fi suufiin maal walitti dhufame? Himeen jecha kana nafi ilaalame sirriitti. Safaa jechuun saad alifatu ol jira. Saad faadhaa eegasanii alifatu jira duubarraa. Safaa yoo jennu. Suuf jechuun ammoo saad waaw faa. Eessaa walitti dhufa? Waa walitti dhufuudhaa miti. Safaa jechuun qulqullaa'e jechuudha sila. Kun waa walitti dhufuudhaa miti. Waa wal qabatudha miti. Kanaaf hundi isaaniidha jechuudha. Nama shahaadaa jira jedhu sana ol seensisa. Shahaadaa jidduudhaan qaddamsina yoo jiraate. Kuni sababa saniif jecha dhufe jechuudha. Erga sani ammoo gabaabsee akka isin himuuf suufiyyaa jedhan. Suufiyyaa jechuun kun erga akkasitti seeneen booda jaarraa lammaffaa irratti wanni kun kan eegale Basraa irraa eegale. Hasan al-Basrii booda Abdulwaahid ibn Zayd faa jedhanii achi as illee ammoo Al-Junayd faa jedhanii wannaan jiran warri wanna jedhan jiru. Tamaam? Jarri suni gaafa Basratti eegalu saqaafaa warra Faarisii wal qabateetiin ammas warra Giriikiidhaati kitaabban tarjamee waan jiruuf jecha kanaaf wal keessa makan. Isaan xabaqaa sadii qaban yookaan sadarkaa sadiitii jiran. Warri duraadhaa warri jaarraa lammaffaa sadaffaa keessatti jiru zuhaada jedhaman. Warra jiru duniyaa irra haajaa hin qabne jechuudha. Garii isaanii ka daangaa dabreetumaan daangaa dabree waan arge hojjetu jira. Haa ta'u garuu ammoo isaan xiqqoosiidha wayyaa qaban suni. Aqiidaan isaanii aqiiduma ahlu sunnati wal jamaa ta'ee garuu ibaadaa keessatti daangaa dabarsan malee. Sadarkaa lammaffaa irratti warri dhufe ammoo warra xiqqoosii wayyaa qabu laakiin ammoo bid'aan itti makamaatiin dhufe. Bid'aan itti makamaatiin dhufe. Xiqqoosii wayyaa qabanii laakiin ammoo bid'aan itti makamaatiin dhufe. Sadarkaa sanii irratti xiqqoosiidha nuti manaamaa waa argina. Amma fakkeenya suufiyaa keessatti hin argitanii isa kana. Suufiyaa keessatti bara manaamaa Nabi Muhammad akka natti dhufee akkana naan jedhe. Hin jiraame inni kun. Warra akkas jedhu san Zunnuun al-Masrii faa jedhanii eega sani ammoo ammas ka akka Hallaaj faatillee jira garuu Hallaajiin fani didan malee zamana san keessa. Hallaaj jechuun suni warra Rabbii fi uumamni kunu tokko warra jedhu. Achi as eega sani ammoo achi as xabaqaa sadaffaa irratti xabaqaa fokkatutu dhufe kaafiraan garaagarummaa kan hin qabne jechuudha. Ibnu Arabii faa jedhanii maal jedhanii warra anaa fi Rabbi tokko jedhu. Anaa fi Rabbi tokko Rabbiinuu anumaa warra jedhutu dhufe. Warra sihrii fayyadamu warra maal jedhu jechuudha. Karaa kanaan dhufe jechuudha. Walumaa galatti mee gabaabsee akka isin himuuf. Maabraatuu fiqaaduu ka jedhu bafiqaaduu ka jedhu sani seensisaa jamaa seensisaa jechuun jira. Seensisaan yoo wanna jettan nama tokko buusaati. Yeroo takka mee Aishaa si buusee si deebisa booda. Ergadhu. Yoo sobde garuu achumaan gara biraadha kuttaa. Ayyee Yoo sobellee gad darbadha. Gurra isaa qabaate gad darba. Tamaam. Garana deebina. Mee fakkeenyaaf akka gabaabsinee jechuudha. Gabaabsinee akka wanni ati itti ilaallu. Akka guutuun isaatu karaa suufiyaatiin seenee yaa jamaa. Wallaahi lil'asafi shadiid. Mee dhaabbadhaa of ilaala yaa ijoollee. Dhaabbadhaa of ilaala yaa ijoollee. Fakkeenyaaf qaallicha wanni jedhamu kun. Qaallicha jedhanii warri sihirii dalagu jira. Warri sihirii dalagu maqaa islaamummaa dhahataa warri sihirii dalagu jira. Jarri kun eenyutti hirkatti naaf himaa isin? Waama lafarra jiru qofa naaf himaa isin. Jarri sun eenyutti hirkatti? Garam gorteetiin? Nama sihirii dalagu islaamummaa muslima jedhaa sihirii dalaguun kufriidhaami. Muslima ofiin jedhaa sihirii dalaguun kufriidhaami. Kufriidhaa bar islaamummaa keessa bahuudha namni digimtii dalagu. Digimtii dalagnaan bar islaamummaa keessaa bahuudha. Sheekii jedhan sheekii ofiin jedheetiin kan sihirii dalagu nama ahlu sunnati wal jamaa yookaan ammoo jarri wahabiyyaa jettuun kanaadha ammoo suufiyyaa ofiin jedheetiin hojjeta. Mee naaf hima kana. Suufiyyaa ofiin jedhee hojjetamu sihirii kan hojjetu qaallicha ka jedha yookaan ani wahabiyyaa jedhee hojjeta. Suufii ofiin jedheeti. Maqaa kana golgateeti. Maqaa suufiyyaa jedhu qabateeti. Maqaa wannaan maqaa suufiyyaa jedhu kana qabateeti. Maqaa kana jala dhokatee eega sani ammoo kufrii kana dalaga. Kufrii maal jedhamu sihirii digimti. Waan amma yeroo hunda ijoolleen kiristaanaa dhufteetiin ittiin nu karakkartu kana jechuudha. Karaa maqaa kanaatiin maqaa kana jalatti golgataniitiin dhufaniitiin waan kan islaamummaa keessa waan fokkataa kana dalagan. Sini galtee? Sini galaa miti isaa. Digimtii dalaguun islaamummaa keessa nama baasa. Digimtii dalaguun sihirii dalaguun islaamummaa keessa williq godheetti nama baasa islaamummaa keessa. Kufriidha. Rabbitu subhaanahu wa ta'ala dubbate. Walaakinna shayaaxiin kafaru jedhe. Kufrii. Islaamummaa keessa nama baasa. Osoo akkana jiru maqaa warri qaallicha jedhaniin kun sheekii jedheeti warri sihirii dalagu kun maqaa suufiyyaa jedhuuni kan islaamummaa keessatti badii gurguddaa dalagu jira. Tamam. Dabalataan ammas ammoo yoo qabrii ilaaltan warri qabrii jala deemu eenyudha isaa? Qabrii jala kan deemu nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam qabrii kiyya wasana hin godhatina bakka itti waa waaqessitan hin godhatina jedhan. Ka rabbi gaditti gabbaramu taasisina jedhan. Qabrii biratti hin salaatina jedhan nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam dhaamsa isaaniiti kun. Qabrii kiyya bira iyyuu dhuftaniitiin hin salaatina jedhan. Kan qabrii jala deddeemu eenyu? Bakka jirtutti qabrii ijaaraa jedhe. Dheengadduma kana kunoo muftii wannaan sun du'ee jennaan bakka addaatti awwaalla jedhan muslimtoota irraa adda baasaniitiin awwaalan. Qabrii jala kan deemu waan qabrii irraa jinni qabrii irraa dhoofte hin beeknuti qabrii jala kan deemu eenyudha yaa jamaa? Eenyudha isa? Nuyi moo warra ahlu sunnati wal jamaa ofiin jedhu moo warra jarri wahabiyyaa jettuun sammoo isaan? Islaamummaa keessatti isin galtee islaamummaa keessatti sharriin guddaan kun kan dhufaa jiru sababa kanaaf isiniin jechuu barbaada. Dabalataan amma sammuume dubartii fi dhiirra walitti naqanii dubartii fi dhiira walitti naqaniitiin guyyaa moolida jedhin maal jedhanii kan walitti naqanii dubartii fi dhiira islaamummaa keessatti walitti naqamu dhowwamaadha. Sirbi kan dhufeen nashiidaa kan jedhan dibbeen kan dhufeen karaa eenyuutiin dhufe isa? Sahaba nabii rabbiitu alayhi salaam sirbe. Ummata kuffaaraa pheenxee fi ortodoksii irraa fudhataniitiin sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi kun eessaan dhufe isa? Nabii rabbiitu alayhi salaam akkas hojjetanii. Sahaba nabii rabbiitu alayhi salaam hojjetanii. Karaa nabii Muhammad dhufe alayhi salaatu wasalaam wanni kun. Nuti waan kana hin hojjetin akka jechuu jiru. Tayyib warri wanni kun karaa eenyuutiin dhufe isa? Karaa eenyuutiin dhufe? Karaa jarri waan warra wahabiyya jarri jettuun dhufe isa? Laa karaa kanaan dhufe. Hundi isaatu karaa kanaan dhufe. Karaa inni dhufeen karaa beekamaadha. Kunis karaa maqaa suufiyyaa jedhuun. Hundi isaa jechuudha. Hundi isaa. Haroo lukkuu jedhanii bakka zamzamaa nuu bu'e jedhaniitiin warra kaabaa rabbiidha diige kun bara a'uudhu billah. Haroo lukkuu jedhaniitiin haroo lukkuu wayii jedhanii bakka zamzamaa nuu buute jedhanii haroo dhuganii uummata koleeraan fixan asiin dura. Koleeraan fixan uummata. Zamzama jettee achitti fuqraan itti yaatee wannaa uummata meeqa koleeraadhaan uummata fixan asiin dura. Egaa seeni mootummaan jidduu seenee xiqqoo siin dhuginaa jedhe malee. Koleeraan uummata lafarraa fixan. Hulluuqqoo jedhanii dubartii ulfaadhaa achitti rakkisanii as keessan barakaa argatta asiin hulluuq jedhan. Akka Ortodoksiin kun muka keessa wal galchanii achitti dubartii fi dhiira dhakaa baadhu jedhanii rakkisan san jechuudha. Waan shari'aan Islaamaadha dhoowwitu kana hojjechuudhaan eenyutu isaa biyya keessatti maaltu waa balleessu jira? Shari'aa Islaamaa keessa eenyutu bahu jira? Kun hadiisa Quraana irra jira. Qabrii jala deema, achi jala deema. Awliyaa jaalachuu waan biraati. Yoo waliyyi Rabbiidha nam tokko ta'eetiin jedhe nama san jaalachuun dhuga. Hin jaalatta malee jala deemteetiin qabrii isaadhaa dhungattaadha miti. Eenyutu fide isa kana? Islaamummaa keessatti eenyu fide? Maal bar osoo isin jiraachuu baattan Islaamummaan qulqulluun osoo lafarra jiraate bar kiristaanni har'a Islaamummaa qabachuudhaaf hin rakkatu bar. Wanni hedduu wanni nuti gaafatamnu waan isaan hojjetan irraa. Waan isaan hojjetan irraa gaafatamnu baay'inni. Waan isaan irraa mul'ate irraa jechuudha. Nuti ka jechuu jirru wantoonni kunniin ragaa hin qabu waan ragaa hin qabne dhiisaa isiniin jechuu jirra miti. Maal balleessine? Ballatan. Waan dhoqqeen duraayyuu dhoqqeedha. Dhoqqee irratti ammoo waan jiidhate dabale keessaa tokko maalidha? Jarri Ahbaasha jedhaniin tokko dhufte. Uummata Ahbaasha jechuun ammoo beektanii warra shororkeessitoota jechuudha. Walii gabaaboo shororkeessitoota warra nama kafarsiisu jechuudha. Suufiyyaan nama hin kafarsiiftu dur. Nama hin kafarsiiftu suufiyyaan duraan. Kun ammoo uummanni jari'a. Si kafarsiisuuf sekendii takka bishaan dhuguu fi nama kafarsiisuun isaan biratti akkuma tokko. Nama kafarsiisuun akka bishaan dhuguuti. Ammuma tana sibira ta'ee aduu wallaahi siin jedha. Kaafirati siin jedha. Kana barsiisanii suufiyyaa ofiin jettee girdoo suufiyyaa jalatti galteetii uummanni uummata nama kafarsiisu kun dhufe jechuudha. Muslimtoota lafarra jiru kana guutuu kafarsiisan qo ana malee jedha waan tokko hin beeku garuu ammoo nama kafarsiisuudhaaf deema. Waan tokko hin beeku garuu nama kafarsiisuudhaaf deema. Suufiyyaan duraan akkas hin qabdu ture. Laakiin ammoo erga dhufe kunillee girdoo suufiyyaa jedhu kana jalatti gala. Warri bid'aa kun dhufe guutuun bid'aan kamuu yoo dhufteetiin jette asuma jala gala. Yoo shi'aan illee dhufte achuma jala galti. Suufiyyaa maqaan jedhu kun maqaa uffatanii ittiin islaamummaa balleessanidha yaa jamaa. Kanaaf bar kanaaf mootummoonni dhihaa guutuun isaanii suufiyyaa qarqaara jedhanii wanni dubbataniif isa kana. Wanni suufiyyaa qarqaaran isa mootummaa Mallas gaaf duraa wanni suufiyyaa qarqaaran sababni isaa beektanii. Sababni isaa jaalateeti miti, islaamummaa jaalateeti miti. Karaan islaamummaa ittiin diigan karaan laafaan jara kanaan jedheeti. Karaan laafaan karaa islaamummaa diiguudhaaf jara kana qabannee diiguu qabna jechuudha. Hundi isaadha mootummoonni Ameerikaallee fudhatte Raashiyaa fudhatte guutuun isaadha suufiyyaa jabeessan. Maaliif suufiyyaa jabeessan? Kaafirri islaamummaa jala lan tarda anka al-yahuud wala nasaara hatta tattabi'a millatahum hin jenne. Kaafirri wanni jaalatu sababni isaadha islaamummaa karaa gabaabaadhaan diiguudhaaf. Amma fakkeenyaaf ijoollee asuma irratti akka fakkeenya xiqqaa isinii kaasuudha. Asuma irratti miidiyaa irratti ijoolleen pheenxeedha namni tokko yoo nu morme yoo garee shahaadaatiin morme nam tokko hin jaalatan sababni isaa jala deemanii jabaadhu jedhanii akka mucaa Hamzaa Jaabir jedhan sanfaa jechuudha. Jabaadhu jedhan maaliif jennaan karaan ittiin waan kana diiguu dandeenyu karaa kanaan jechuudha. Tamaam. Islaamummaa diiguudhaaf jecha mi'wala guddaadha kuffaaraaf. Karaa islaamummaa ittiin diigan qawaa'ida islaamummaa qawaa'ida islaamummaa tawhiida waan hunda ittiin diiguu danda'uudhaaf jara suufiyaa jedhamu kana qabatanii deeman. Yaa ijoolle akira irratti wanni isinii dhaamu yaa ijoolle nuti suufiyaa ofiin jettan. Mee anaafillee miti ufiifillee miti waan gootan. Mee qur'aanumaaf hadiisatti deebi'aati sirriitti ilaalaa qur'aanumaaf hadiisuma keessa ilaalaa. Qur'aanaaf hadiisa keessa ilaalaati. Qur'aanaaf hadiisa keessa suufiyyaa ta'a jedhee yoo rabbi isin ajajee jiraate itti fufa. Yoo Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam suufiyyaa ta'a jedhee isin ajajanii jiraatan itti fufa. Garuu qur'aanaaf hadiisa irra yoo hin jiraanne dhiisaatii biraa gala qur'aanaaf hadiisa qabadha. Qur'aanaaf hadiisa akkamitti hubannaa yoo jettan qur'aanaaf hadiisni sahaabaan fassaranii jiran taabictoonni fassaranii jiran warri achi isillee fassaranii jiru qulqulluudha qur'aan nama dhibu waan tokko nama dhibu. Hadiisni illeen ifa galaadha. Hadiisni ifa galaadha. Wal bira laala, wal bira taati laala. Kamtu dhugaadha jedhaati hubadha. Kamtu dhugaadha jedhaati hubadhaati. Erga sani ammoo tokko ka haqaadhaa qabadha. Ka haqaadhaa qabadha. Ani suufiyya, ani maalidha jettanii bilaashumatti akkanuma callisanii tuman deemu osoo hin taane sammuu qabda madaala keessattuu dargaggeessa kan ta'e jechuu kiyya. Dargaggeessa kan taate sirriitti hubadhu gattaa'eeti sirriitti hubadhu. Eega sani ammoo siif galti sirriitti. Sirriitti siif galti jedheeti yaada. Kun kan. Kan biraadha ammoo wanni dubbachuu barbaadu waan wahaabiyyaa jedhama. Wahabiyyaan maqaan jedhu kun eenyudha sa? Man huwa wal man humul wahabiyya? Wahabiyyaan eenyudha sa? Ani waa wahabiyyaa jedhamu kana hin beeku. Wahabiyyaan nama hadiisaaf Qur'aan hordofu yoo taate rakkoo hin qabu. فإن كان تابع أحمد وهابيا فإنني مقر بأنني وهابي. Yoo nama Nabi Muhammadin hordofu, nama Qur'aanaaf hadiisa qofa hordofu jedhuun wahabiyyaa ka jedhamu taate, isintu maqaa gaafate san isintu beeku. Laakiin wahabiyyaa nama jedhu ani hin beeku. Ani nuti wahabiyyaadhaa miti. لسنا wahabiyya. Maqaa kanaallee hin fayyadamnullee, takka fayyadamnee hin beeknu nuti. Nuti Muhammad ibn Abdul Wahhaab aalima tokko nu biratti nama dhugongoru, nama sirrii hojjetu, akkuma aalima ulamaa kaawwaniitti ilaallan, muslimaa ulamaa gurguddaa keessaa ulamaa muslimaa guutuu keessatti ilaallan. Nu biratti muslimni aalimni guutuun isaatu, aalimni kamiyyuu sirrii hojjeta, sirrii sirrii dalaga, sirrii dalaga, ni dogongorallee. Nuti muslima. Nabi Rabbiidha عليه الصلاة والسلام namni tokko yoo ijtihaada godhee yoo dogongore ajrii takka qaba, yoo sirrii sirrii dalage ammoo ajrii lama qabaa jedhe. Al-Imaamu Nawawi dogongora qaban bakka garitti ni kabajnaani, garuu dogongoranii jiran jedhe. Hafiz Ibn Hajar dogongora qaban bakka garitti ni dogongoran, bakka dogongora Rabbi irra haa dabruu fi dogongoran jenna malee arrabsuudhaaf hin deemnu nuti. Garuu dogongora isaaniidha, bakka kana dogongoran jenna. Suyuuxiin akkas. Subkiin akkas. Sini galte? Ibnu Subkiin akkas. Sini galte? Juweenii akkas. Ulamaan kunni hundi isaaniitu dogongora ni qabani, waan sirriillee qabani jedhe. Ibnu Teemiyaan illee, Ibnu Qayyim guutuun isaa, ulamaan guutuun akkasuma. Waan dogongoran illee ni qaba, waan sirriillee qabani. Isa kana ammoo Qur'aana fi hadiisa irratti madaalameetiin fudhatama. Nu madaala kanaan deemu. Nuti muslima, wahaabiyyaan jedhama. Yoo akka tasaam wahaabiyyaa jechi jedhu kuni maqaa Rabbii Al-Wahhaab jedhutti kan hirkifamu taate, maqaa Rabbiitti hirkiftanii garuu gaariima sunillee, laakiin maqaa Rabbiititti jam'aan tokko hirkifamuu hin qabu. Wahaabiyyaa jechuun kuni eessaa akka dhufe hin beeku. Isaanuma dubbataan takkaa nuti ofii yaamneetiin hin beeknu nuti. Takkaa ofii yaamneetiin hin beeknu nuti. Nuti warra sunnaa qabatu. أهل السنة والجماعة. Nabi Rabbiitu sunnaa qabadhaa jedhan. Nabi Rabbiitu jamaa'aa qabadhaa jedhan. Yoo ammoo أهل السنة والجماعة illee yoo dhiise jette rakkoon qabu, ani gaba kiyyaan rakkoodhaa miti. Sababni isaadha, miizaanni kiyya achirratti miti, maqaa kana irratti miizaanni kiyya muslima. Quraana fi hadiisa qabachuudha. Tamaam? Quraana fi hadiisa qabachuudha miizaanni keenya. Isa kana irratti wanni wal madaalluun maalidha? Namni haqarra jiru maqaa guutuu dhiisee ani muslima yoo jedhe isaaf gahaadha. Namni dhararra jiru ammoo maqaa tokko maqaa guutuu dhiisee islaama, maqaa islaama jedhu qofaan deemuu hin danda'u. Ani amma maqaa guutuu dhiisee, maqaa guutuu achuma haa ta'u jedhee, ani muslima jedhee deemuu danda'a. Quraana fi hadiisa qabadhe. Garuu suufiyyaa wala qimbiriyyaa wala maaliyyaa kan jedhan kun guutuun isaadha deemuu hin danda'u. Islaamummaa maqaa islaam, maqaa muslima jedhu qofaan deemuu hin danda'u. Sababni isaa maali? Ufiilee jira. Suufiyyaa wanni jedhe, suufiyyaan muriida jedhanii, sheeka jedhanii, xariiqa jedhanii, maal jedhanii, sharxii hedduu jira. Ati fakkeenya qaadiriyyaa ta'uudhaaf sharxii hedduu qaba. Shaadiliyyaa ta'uudhaaf sharxii hedduu qaba. Sahrudiyyaa ta'uudhaaf sharxii hedduu qaba. Tijaaniyyaa ta'uudhaaf sharxii hedduu qaba. Rifaaciyyaa ta'uudhaaf sharxii hedduu qaba. Lafaa kaateetumaan taataa miti. Akkuma amma kun waldaa pheenxeedhaaf maali jedhanii kun sharxii guutan kana jechuudha. Laakiin ani amma wanti kun nan dhugu jiru, wanni ani أهل السنة والجماعة ta'uudhaaf wanni na barbaachisu guddaan jiru. Ani muslima, خلاص. Ani muslima yoo jedhe خلاص, jechi kun qofti naa ga'a. Waan tokko irratti dabalatan barbaadu. Maali jechuu isinii barbaadeette? Maqaan أهل السنة والجماعة jedhu nan jijjiiru, maal illee godhu. Garuu suufiyaa ta'u, maali haa ta'u, warri bid'aadhaa guutuun isaa an muslima jedhee deemuu hin danda'u maqaa islaamaa qofaan. Maqaa islaamaa qofaan deemuu hin danda'u abadan. Tamaam, maqaa islaama ani muslima jedheetiin onnee dhaatee akkasitti deemuu hin danda'u. Haga waa itti mammakutti asiin itti naqe, asii itti naqe. Hin barbaachisu inni kun. Kanaafuu maqaan wahabiyyaa jedhu kuni maqaa isaa akka fidan hin beeku. Wahabiyyaa wanni jedhamu hin jiru. Wahabiyyaa wanni jedhamu hin jiru. Nuti wahabiyyaa miti, yoo isinii fakkaanne hin beeku. Ani nama muslimaa. Tamaam, akkasitti qabi. Kan biraadha, yeroo garii garii maal jedhanii, muslima أهل السنة والجماعة yookaan ammoo jarri wahabiyyaatti mujassimaadha jedhan. Mujassimaa jechuun warra Rabbii fi uumaa walitti fakkeessu. أعوذ بالله من الشيطان, ummata akkana kijibu nagarre boo. Nuti jecha jismii jedhu iyyuu hin fayyadamnu rabbii keessan sodaadhaati. Nuti waan nabiin rabbiidhaa dubbataniif waan rabbiin dubbate malee takkaahuu waan tokko lafaa kaafnee hin dubbannu. Mujassimaa jedhan jismii kan jedhu kan isaan maqaa mujassimaa jechuun warra jismii rabbiif godhu jechuudha. Jismii jechi jedhu nuti hin fayyadamnu eessaa fiddaniitiin eessaa fiddanii mujassimaa jettan tun waan biraati. Mushabbihaadha jedha rabbii fi subhaanahu wa ta'ala nama walitti fakkeessa. Lakki rabbiif nama walitti hin fakkeessu abo. Asirra teenyee osoo morminu rabbiif namni waliin fakkaatu jennee kiristaana wajjin wal fixu jirraan kiristaana wajjin wanni wal fixu jiru sababni isaadha kanaan kiristaanni rabbii fi namni wal fakkaatan hin jedha kun nama ta'e rabbiin jedha. Rabbii fi namni garaagarummaa qabaa jennee dubbachuu jirraan afaan Oromooti kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiidha. Sifti isaadha ta'e isaati. Nuti ammoo nama uumama uumamaaf uumaan tokkodha miti. Garaagarummaa qabna. Garuu ammoo waan inni ofii isaati ani ni qaba jedhe isaaf hin qaba jenna. Waan ani hin qabu jedhe rabbiin hin qabu jenna. Yoo rabbiin ani hin du'u jedhe hin du'u jenna. Yoo rabbiin ani hin rafuu jedhe hin rafuu jenna. Yoo rabbiin mugaatiin hin qabdu jedhe mugaatiin isa hin qabdu jenna. Yoo rabbiin ani ol ta'iinsa qabaa jedhe ol ta'iinsa qabaa jenna. Yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka qaba jedhe harka isaan maltuu qabaa jenna. Tamam? Yoo rabbiin ani zaata qabaa jedhe zaata isaan maltuu qabaa jedhe. Yoo rabbiin ani beekumsa qabaa jedhe an beekumsa isaan malu qabaa jenna rabbi. Tamam? Yoo rabbiin ani jiraataadha jedhe jireenya isaan malu qabaa jenna rabbi. Jireenya akka keenyaati miti jedhe. Waan jijjiiru qaba? Waan jijjiiru qaba. Tamam? Kanaafuu nuti mushabbihaadhaa miti. Rabbiif uumama walitti hin fakkeessinu nuti. Haashaa wa kallaa. Inumaa namni rabbii fi uumama walitti fakkeessu fahuwa kaafirun billaahi al-aziim. Rabbitti subhaanahu wa ta'ala kafara. Islaamummaa keessaa ba'a. In kafara biijmaa'i ulamaa. Ulamaa guutumaa irra dubbatan kana. Namni uumamaa fi rabbii walitti fakkeessu in kafara. Islaamummaa keessaa ba'a. Murtaddii ta'a. Nuti takka rabbii fi uumama walitti hin fakkeessinu. Nuti wanni jennu akka sirriitti isiniif galuuf waan Qur'aanni dubbate, waan hadiisni dubbate, waan nabi rabbii alayhi salaatu wasalaam hiika isaadhaan nu himan akkuma nabi rabbii alayhi salaatu wasalaam hiika isaa nu himanitti. Waan ifa galaa ta'e akkuma ifa galetti. Waan rabbiin ni qaba jedhee ofii isaatti dubbate ni qaba jenna. Waan Qur'aana keessa jiruu fi waan hadiisa keessa jiru. Kanaan ala hin baanu nuti. Kanaan ala hin baanu. Ala baanee waan tokko illee hin dubbannu nuti. Asuma irratti dhaabbanne bakkuma kana irratti dhaabbanne. Wanni rabbiin dubbate sun uumamaaf rabbi walitti fakkeessa lakki walitti hin fakkeessu. Mi'aata takka qofa isinii hima akka sirriitti ifa galuufiif. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hogguu dubbatu akkana jedha. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Wanni isa fakkaatu tokko illeen hin jiru jedha. Wa huwa as-samii'ul basiir. Inni dhagahaadha argaadha si jedha. Aayata biraa keessatti ammoo suuraa wannaa keessatti suuraa insaan keessatti ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hal ataa ala al-insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuura jedhee eegasanii ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumama namaa dhawgu dubbatu faja'alnaahu samii'an basiira jedhe. Faja'alnaahu samii'an basiira. Sirriitti ittiin xallaamaa sitti. Kunoo amma ayata lamaan kana yoo ol bira fidde Rabbiin illee samii'un basiir jedhamee jira. Namni illee maal jedhame? Samii'un basiir jedhama. Maqaan kun wal fakkaata moo wal hin fakkaatu? Maqaan kun wal fakkaata moo wal hin fakkaatu? Maqaan kun wal fakkaata. Samii'un basiir kunillee siiniin jalqaba miim yaa ciin. Maqaan wal fakkaata moo wal hin fakkaatu? Maqaan wal fakkaata. Laakiin maqaan wal fakkaateef jecha maqaan kun jechi kun wal fakkaateef jecha Rabbiin uumama isaa fakkaataan jedhama. Kanaaf Rabbiin laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Jecha as-samii'ul basiir wanni Rabbiin dubbateef maqaan kun wal fakkaatee fi Rabbiin wal fakkaate jechuudha. Rabbiin uumama wajji wal fakkaate jechuudha miti. Fakkeenyaaf amma nuti kun waa hunda keessatti deema beekadha. Dhageettiin namni ni dhagaa. Ati dhageessaa yaa ebalu? Ee ni dhageessa. Rabbiin dhagaa? Ee dhagaa. Garuu dhageettiin Rabbiitiif dhageettii kan kee tokko miti. Dhageettiin kan kee waan xiqqoo irra gabaabbata. Ka Rabbi ammoo subhaanahu wa ta'ala dhageettiin isaadha dhageettii waa hundaati. Waama hunda yeroo takkatti dhagaa. Wanta akka wani seeraa dhugatu hin jiru. Argaa ni argitaati yaa ebalu. Yaa kabbada. Yaa Jamaal yaa Muhammad. Arra kabbadaan hin jiru lakkaa. Yaa Jamaal yaa Muhammad. Ni argita ni argitaa ija kan keetiin ati ee ni argita. Rabbiin ni arga ee ni arga. Garuu maqaan kun lachuu ni arga jechuu jirra. Wal fakkaate jedhama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal fakkaate jedhama. Maqaan kun wal fakkaateef Rabbiin wal fakkaate hin jedhamu. Sirriitti isinii galuu qabu jechuudha. Al-ishtiraaku fi lafzi laa yaqtadi ishtiraakan fil ma'naa. Jechi wal fakkaateef atillee ni argaa jechuu jirta. Rabbiin ni argaa siin jennaan ee ni argaa jette. Jechi lamaan qubeen tokko. Maqaan illee ni argaa jedha. Argaa jedhama lachiyyuu arguu jedhama. Lachiyyuu arguu jedhama. Rabbiin illee ni argaa atillee ni argita. Wal fakkaataa garuu wal fakkaatu. Argaan rabbiitii fi argaan namaadha wal hin fakkaatu. Tamaam? Akkuma kanatti harka rabbiidha, rabbiin harka hin qabaa yoo jedhame. Uumamni illee harka qabaa yoo jedhame, uumamni harki namaatu wal hin fakkaatu yaa jamaa. Harki namaatu wal hin fakkaatu. Harki kiyyaaf harki mixiidha tokkoo miti. Harki kiyyaaf harki arbaadha tokkoo miti. Garuu harka jedhama. Rabbiin harka qaba yoo jedhame, uumamaan wal fakkaatu of keessaa qaba. Harka isaan maltu qabaa yoo jenne, uumamaan wal fakkaatuun dirqamaadha isaa. Akkamitti uumamaan wal fakkaata harka isaan maltu erga jedhameeti Rabbitu subhaanahu wa ta'ala akkaataa